namni Bakkee hirmaatamu bal'aa jira. Sababu ilma dhiiraa irraa kanatti ni fokkate guyyaa meeqa guutu namatti ooluu fi buluun? Baali akke. Harki di. Kiri. Baali akke. Apa di? Maal barbaada kan kana? Jaladii ibra maal gootu? Abo mama faanam tun neef mataa jira. Maa bira dhufte dhufte Athiinaanatti erga turu. Doktar Abduu seetti ergate. Irraa qabi. Eegme. Osoo irraa qabinu deeme deebisa. United maal jettaan ifraatan? Asli ati yeroo nama raksinatti tola. Isin arrabsuure? Adida jettani kootu yaani ka guys. Adidan kootu yaani. Maal jidduu dhaan kutteen baatu? Jalbaan tun. Taba dhaan kutti bayyariin dhaan bayi koota yaani. Okay. Neebar gisaab. Jirta? Abi, thank you. Faria, thank you. Thank you, Faria, thank you. Game I negale, take it. Game I gale. Jal kamne. Namar gate. Taro duruma kabsa kega jira koy bare du da kel lalta jage ayye Faria Faria na galato Faria gamer te jire السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Oh my God, Azu. ما في داخل الدفاع. عزيزة أنا راكيفة. وي. يوم أمني أكا. ونو أوليسي دي موقف هنا راي رفت غرين انغالا تي نوتي أتي نيسي إيغا جيرا أتي أتي تاچا مالا تسي أرغا جيرا بار Doktori ziwaa majinaan itti cuftee maxxan jettee baatu. Asiyoo bee ammaa lalee lalee. Asiyoo bee ammaa lalee lalee. Fayyaa. Gillee ujoolleen koomentii jalatti dhufanii. Asiyoo bee akka dhufanii. Maali kakkatti bilbilu kun? Ee? Maayini? Noo bilbilaami. Bilbilaan wadla. Maa guraachi kara sirge? Noo natu waa gurgoon. Sitti maara jeefat. Noo seeraan geemii taphadha jette. Seeraan geemii taphadhoo jette. Asli si waama yookiin makki si waama siin jedhamnaa jechuu paartii kana keessa seeruu jettee Mataw mataw yeteetu mataw gootee biraa baata abbaa fere maantaan eshi isuma dhugaatu itti maara. Wanda kamaa kuteen bayi. Noo soban see duran. Wanda haaskin kee goonaan jira soban see ifa maa dhugaa. Saa tokko teennee deegaa ture.
akka nuti akkasii wajjin taphanna baranamma fakkeenyaaf amma laayibiraan biraa jira dhimma kisi yawaa mawuraan jira abbaa fayyadu biraa jira qoyi maxxaaf jireetuma eebaluu bira deemuun jechuun maxxaaf jireetuma xaggoolee biraa waan akka hundi heti xaggoolee tokkoma saraachuun baantis baalii akkanis hunduu akkasitti walitti dhufa namni yoo wajjin taphatu ta'e koomentii ijaarri namni erga uummata dhufee namaa hin jedhu. Okay, no opsan indu. Ay tro nitimudda. Es es de mayor de baita lucky. Ajá. Es de mayor. Nitimimben. Oh my god. Nyacho. Faria, thank you so much. Rubin jijjiiran ajaa'ibaa. Obeetti jalaa barreeffamee jira. Rubin jijjiiran ajaa'ibaa. Ilili jalaa kenna. Yaadi galatoomaa bogiyyaa. Ilili jalaa. Ilili takkaraan irraa tokko. Gaasaan tokko. Adii daasii hoos hin qabne. Naayi tokko bishaan dhugaa kana qabu. Bee. Dhugi haara oku. Ani geeffadeen fi oolu. Baalii akka geeffadhee dhufe jettee maal jechuun? Geeffadhee dhufe jettee maal jechuun? Maal jechuun? Haysiisuu waan biraa inuma inni kakka deebituuti. Kakka deebituuti. Dabili dhaadha muujjoolee. Dabili gaayis. Shabaab. Shabaab dabili dha. Baalii akka mucoo bareeduu sana osoo fudhu si nyaan eegamu gosa. Injiineer Mangistaachiin. Ijoolle sheer godhaa. Aalii nama. Ifaa baalee baalee. Kuma dhugalcha jabaa gaayina dhabna. Waa inni nu dhibba shan nuu kenne kuma dhugalcha. Ammi suuratu. Bariyaa galaasa. Bariyaa kee. Ee. Adabii tokko fa'a. Adabbii akkami? Mee? Yoo mo'ate. Adabbii tokko fa'aa? Ayi lafaa? Simoo na dhibba shanuu kennaa jabaadha. Baalee akka hin kennan qabu. Mee? Oromoo mee ijoolleen tu gaayis? Wake up it's a send. Please. Dhibba shanuu kennaa baalee akka hin kennan qabu. Sen tap. Jabaadha dhibba shanuu kennaa baalee akka hin kennan qabu. Dhibba shan. I'm in you guys. Oh my god, mommy. Adabi me put. Kuma godu. Shiger. Matu ya gala no de. Wait. Gala gala no sente. Naa. Naa namo. Ase. Saati shanse. Shirki keessa na argisi ni jenne maayi boksi na argina dhiira. Naan jetti. Eger. Atu fi mbeeta na argitu hoos hin gaafate. Maan ibsa maaliif akka hin arginu beektaa jechuun doktorri bisidha yeroo baay'ee taanaaf yeroo si gaa jedhee jirteeti yaani yeroo qabate siin erga rakkoo qabu. Guyyaa yaasaa jirta baramatti kottee gurraa xiffi. Ani kan hin jedhu qaye duratti reedis akka galtu kasi godhe reedidha ammoo reedidha inni natti. United mucayyoo hin dhiisu. Allaa inni galuun barbaadu isa obaa keessa. Wallaan jedhe anas si waamina an jedhee.
natti dawala edugo screenshot gora tara de ga kai madaw asli pidi manje number da boke la ru firani ba sheger gala to ina wa mali narke tanda for this one menye waje chuni isub kabira injiru anu mkhabira menye we bali yake mbira injiru uje chu bali yake mbira injiru anu male la me facho da ka gai ha moku mono guta me guys me lilinga lilli ja jaba dam ina dabna andoro mo dagale yo makko my la maki wa galijra per mana to relefu okay sari fu di sibaka kama na ja no mira me ga lilli jar shege mare lilli ja dam chika ka to aziza ijazana abuta to odi ke sanama لكن هناك عزيزة إجازة أنا تقول رقعي بوسا لكن تتوقع وغر قول رقعي شورت عزيزة عمودي مال رجل تقعي بلغة أني سلطانة سيخلت مرة كاسي كومنتية دكتور ما كوي دكتور دكتور عبد القادر هنا سياما يا دكتور عزيز انا دكتور مودي ترى انا بودو جيلد وفنا كان اذا انت اذا انا ترى كي قاعد عند الزكيت شيء صعبه غلطه ما انا ابونا ده ما يرسعيت نو ابونا ده الموبايل قوانين تي بربره تي لما فا بليكي سيتو مررتو تو انا جيرو ايما نغاروكو ايرا هاي انترا يا ابا هي جاله تمام جنريتر سيغال تشو ايوار ايوان ارا انترا يا تو مو هاي سمجھے کم نکتے اے سمان سنتے اور نیتی افوتے دائی سی لمان جارلو جارلو فیر جارلو گنا کر امون انڈانیش تنب گائیس اکیر چما فچاسی عملان بھنسی سگلین دیا کم جرتیا سبا African dance butto feda beki doctor adi la fure mo kabisi fure out doctor jeri nawami jetemi kam tamo adi la kam tamo doctor male magharibi waswama aya fano romi fadila smara wonin bene galato mi hambesa ni baratta fano romo barat sagareni dagamu bali yake kai gato kai sag koka ulkasi bali yake kade adabam to gafan sodi dufe na kenet kira kamici ta batreni sagareni dagamu sagareni dagamu Sagalin dagam.
اسفورتي داري اسفورت ما داري دابا انت جاي مغر أخي دبا لالا دبا خبا خبا تبالي مباري دبا نعم أبوري دي مونة تو غرام ناري جانو كتا ميتا لك خبا تي غرام أبو أروانو غرطو لين لكبراتو ماكية ما حدي سيديمو تنكيو ele to man kitchen ezor kin ahera lektwa de talking ka kya rama hai dab guys dab guys rawali labla agalang injira injira amori chichit diga kam network kin kabe مهدي